أبان قد يداج ربي يهينا كيست دكتور أبي يهامت أتر ليل موف جلها قمت ناكي خينيا دف دف يخنا إيساني جران نمني تقوى أما داعي ممت خانا ما الموت يلو تاتي زمين جتو زناشة الليل موف جلها قمت ألتيرتا الموت يلو تاتي زمين جتو غافي دكتور أبي يهامت دكتور أبي يهامت دكتور أبي يهامت رمينا بكي يتو خاقو ديدمس خاقو ديدس هندي ساقا بيتمو دكتور أبي يهامت جا وما سريتي غافتون وانا قاتي موتما بياتي وان تيفي هاتو قروا بيا ما قوة انترنتنا قد يدي برا بيا ما سيرا باسون دن دوبر يو بارلا ما راو جنگ تاي امتا وج باسي مالي مرتيه خوبات تخنون دن دوبر بيا ما تسايز ينگل لي جرانا سيري سن نو ججرمو قباك تني يجچو دن دوب دن مني تو پيادا هيري ربا جرا داچن يجرمس يكلل فرد بيت لفيدرال فرد بيت ياسركم يفيدرال فرد بيت موت يوسن كبرت پريزادان يبرمو او دمصاچن يدمت هيري ريزان باجران قربان حادا انتلاتي وجينتا وكون قصوررت اگرتن كوني حال انتلا تيات انتلا ميديا رتي مت انتلا امتا تربات خاقو ديدن قربان باجاجي گرگوريتي منق غلي باجاجي اوفتات رجن منت غلي ارق غلي امو وجين قبو من مخيطة تاجر اكا مراتتي انتلا تيكو منا ولي اولا ولي غلن قديد انتلا تني دوته اسا تاون نمير كناي من مرتدا وقا الدمشن التموري اما نميشو قن جري نمخان او دتابي من هدا تايتي نيات داجيتي olsene khanafu motumman etiopia da wagga iddemishani miti wanni kun qaysa debi amenu faala lamu ichajran manni murtiti lena kanmatla faqe murti ajje cha da rada bar sundando yo serri sun inji jiram inji chu serre kanakana kun nu faay jiram gutani motumma ga facchu berga qabda male doctor abiyye tani wanni abiyyu ma khanat ku ba qabdani fmaali ko barabu abiyyu qana urakfni gaayru warabbe abiyyu ku banka bombo wana kanakana nanno amara khaysa kanadura almost jala male entane oduna kanatu nanno amara khaysa habat intal umri ku da furi abban abbaan gudeeti waggaa 18 qofa irratti muran intala umriin 14 intala isa yeroo haati mana deemtu laaleetuma gudeeti waggaa 18 qofa irratti muran wanne kanakana kun jijjiramuu dandahuu qabaa seerre kanakana kun jijjiramuu dandahuu qabeettani mootummaa gaafachuu mirga qabdan malee abiyya ahmed abiyya ahmed jennee bar rakkifnee namichuma kanaawu mootummaan waan kana gartee mariidhan ta'anii paarlaama irratti furmaata irratti fiduu dandahuu qaban miidhan dubartoota akkasuma ammoo daa'imman irratti deemaa jiru deddeebi'aa jira akka malee itoophiyaa keessatti namni rakkatee waan kana godhaa jira fedhiitu waan kana goyisaa jira nuuf hin galle nuti baalagummaa akkanaa tana murtee isaaniin malu argachuu danda'uudha qaban warri waan akkanaa dalagu gochaa gara jabinaa gochaa fokkotaa akkanaa kana warri dalagu murtee isaaniin malu argachuu danda'uudha qaban jettanii gaafachuu danda'uudha qabdan hundinuu jechuudha. Kanata miidiyaa irra ol baatee tanata namni dubbate argitan malee biyya keenya keessatti abbatu ilma ofii dhale haqqisee ka'ee nyaataa jira jechuudha. anna jaayiba bar kuno faateen qaqadoon tun daandii gubbaa yaate gurdii jilbarra godhatte wulliqa yeraa osoo jirtu daa'imatti kichuu tana kan osoo irra gachiisaniiti hafuura qabachuu hin dandeenye tana yoo itti deemtu dhiirri tunin maalinnin jedhaa bar maalinni bar gaafinatti taa bar gize jechuudha maalinni hagan munda awetatani hagan munda binesatatani hay ani injala duwana kana guys isini gale dirti bala gomte jira ka khenya def def fexana disani jira namni to ko amma daimu matti khana amma nama umri ko da sadeti didama namni to konjuru jan jolu mo madaim half godan esenes gecho da warone shamarani dubarti na dage fadda kesa tu dubartoni wan kana shora gudda kan tabachu ka dubartota shoora guddaa kan taphachuu qabu abbaa manaa kan kee kashalabbee achi laaltee ijasaa yoo argite obboleettiti yayyoomumaan biraa baafadhu anas hin jedhe kashalabbummaa tana gaafa deddeemtee barattee dhiirti wallaahi never ever yoom illee ol hin deebitu manatti gaafa kashalabbummaa deemee egale gaafa zinaan suusii itti ta'e jechuudha nama miidhaa daa'ima tanatti gammadee rabbiin barbooru ganama si garsa sanu waan ajaa'ibaa rabbiin waan namarratti shira namarratti ilaaltu waan ammaa kana waan namarra qoostu akka rabbiin ammuma si garsi tokko san talammaffaadha ilmoon tanteeta dubara ati waamtee maqaa isiidha kadiija jettee waamtee haa jettee bikkasi jalaa awwaattu geette taanaan ilmoo tantee akka kangaarootitti qofa keessa suuqadhu siniif gala ingiliffiyaan dubbataaro kun ilmoo tantee qofa keessa suuqadhu akka kangaarootitti jechuudha abbaa dhalche jalaayyuu jechuudha asiin dura itoophiyaa keessatti abbatu ilmoo gudeedee jechuudha abbatu
المغدد إثيوبيا كيسات أي بي إثيوبيا كيسات ديمارتو أبا كابين نادي كابين يان أشجع كابين يان روسية ونسو ميديا رهيمبانة أولم تيجي وأنا كان عندي ديمار بيجي كنا كيساتي وان رجعتي لفين تولى وان أرجع فين تولى بيجي كنا كيسات ديمار أرجعتني قتيك أنا تعرفي أنا دوبرتوني الموت يسندلو بشرتي يادينا أمبر كنا فيها دفعت ما نروم تو دفعت ما نروم تو دفعت ما نروم درانجر أبلي ينكيا أول كايا دك ربة دك دلوه ولا لي أن كنا نياتشسا أنا كنا نياتشسا أن كنا نياتشسا الموت يأسا كايا الموت يأسا رفيسا الموت يما ما نياتشسا ما لو باس إنهم بردي فد هوجيه ما لو جت الموت يجراتشسون كم كنا تسموك يا سنجرا بدن أن كنا تسموك يا سنجرا والله بالله كنا تسموك يا سنجرا بر أما زينيرومك يرى ركتني متي طالك يرى ركتني متي يرون الرديمار تو تنرى ركتني متي أن لا ربي ندوجته ربي إنكرم ناف كتبه جراته أوزون لي نكنا يوها في رناجرتي المونت يكنا نرى دورة المونت يكنا نرى شابورة الموت يسنا كسي تأرجور رجتشو بكا هوجيت تلوكا هيدا الموت أنتي hujin ilmodante tifsi ivintane gadali hagalu ke sadi sibahiti bisham bomba dugi jirad ilmodante ti woli gaf ilmodante dalate araba lala me arabu makana lala obbole safa obbole ti duani badamane daikata kawol biratin nisa obbole safi obbole ti wodira e ganaka ajaywa ti ni beta wori man araba hojeta tortanyechu akka ajaywa kana wodira e gan manya te mal dugeti ni سميتي بحدتي دي مفنيان الرتنا جاي بابر ما نياتي مال دوغيتي مو بقى دوبرتي تاتي سلايو نمني كنقام دوبرتي تنبر وني تقركني قدان ايتوبيا كيسجرو نجرامو ركني قدان ايتوبيا كيسجر اجوله دوبراتنا اكو مارغنيت هنسترانيت تديسن الموتي سان كوفا كيسا قبردا الموتي سان غرا كيسا كيسا قبردا المو تيسان الكنيف قويتي responsibility رفضتنا المو رد لو سنتان ربي تشاد لو فقفقو بيشاو سنتان يجونا قماشا قماشا تتاكنا ما ونو تي فقفقا جو بيشاو سنتان يجونا المو تيسان غافة دلتان المو تيسان اسم مرينا من اتعان ونجر اي سمن المو تان تي اتعان ونجر ابان بدينا المو تان تي اتعان ونجر اي اما سر دي بيتين ابيران جنين منا من اجل ان انجر ija ilmo ofi laaru namni daaru ngi abba ilmo gudeeda jiru biratti ollaan homar ha godo habibti bar abban ilmo ofi dale gudeedu heesatti bar abban daaima wagga afuri ta ofi dale gattaaye haati te difatte bra demte daaima wagga afuri afa ma fiidde mal yette gudeedu amma le to pe akhe sadra konjurtu mal inni guddoni ilmo de sangaba sin daipari ke sabate raqabati shafana bakasan عم توبيا كيساتي أسيغادي أسيتي وافتي أسيغادي نما قول لا دا على خنا قلتي يا شو قويتشيك يا لا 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 أتشما لالكا جلا قد فيجي خي وام تا يا شو تا لا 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 خي يا شو ده هاي ما تدم تجزي أزين وفر وفت وفر أول ملكي تو هركا كيسا ده هي فانتي تفسا أما زي شو إثيوبيا كيساتي نما كان دلجة وقعد الدم إنشان التنيا أشي سور أمنا يا أمنا هي ونو قلشني بر نيا أشي سور أمنا هي داتي قلشني بر نيا أشي سور أمنا هي داتي قلشني بر إثيوبيا كيسا كذابته موتوا ما مر مه ألمه بيسا دا مه يا إسا كيسا يا شورا بيسا داني أكنت تيجي دسا كيسا غوراني إثيوبيا كيساتي kalani ya chura pisa dana kanila mun dalchine tike sagura kan hada gudede ko boleti gudede kan ammo daima wagga afuri gudede motumani wagga didde mishan tike ne mana galche so raje chu gafa chi gadi bahu irre base baya kuchai kana base jirenya argate yubar kanaf namni ethiopia kesa wan barbade so gode tinagayam وان برباد سودا لغيت النقب وصوات ربي يبراتاتي اكا ادنيان لغيتوتي
akka adunyaa dhageettutti tankaarfiin irra fudhatama ture osoo biyya biroo ta'e Itoophiyaa ta'eef malee osoo biyya biraa taate jechuudha. Akka adunyaan dhageettutti akka adunyaan dinqisiifattutti tankaarfiin irra fudhatama ture garuu Itoophiyaadha ka'a. Biyya dhiinni namaa akka bishaaniitti ilaalamu biyya sakkaa haraqeen keessatti wantoonni qaama namaa hadochan wantoonni jireenya namaa balleessan keessatti kabajamee manni shaarmuxinnaadha poolisaan eeggama manni namni wantoota dalagan bunnaa beetiin jechuudha manni shaarmuxinnaadha poolisaan eeggama seeraan eeggama. Masgiinni yookaan ammoo charchii hin diigama Itoophiyaa keessatti kun beekaa hin diigama masgiinni ni diigama bunnaa beetiin ammoo poolisaan eeggama manni haraqeedhaa manni dhugaatiidhaa poolisaan eeggama wottaaddaraan eeggama akka baankiitiitti jechuudha akka mootummaatiin marfamee eeggamaa jechuudha. Lubbuun ilma namaa garuu akka barbaadde godhattee jechuudha ammas jechuudha uummanni kun gowwummaa isaa waan hin arge uummatumaa kana jechuudha maal godhanii. Firdii haqaa barbaadna nuun irraa firdii haqaa barbaadan daanyaa kamirraa firdii haqaa barbaadan haadha siinqee tamirraa firdii haqaa barbaadan itti gaafatamtu mirga dubartoota tamirraa firdii haqaa barbaadan tamiin irraa abbaa langaa kamirraa firdii haqaa barbaadan biyya dubartiin gudeedamtee uffaan isii kukkutamee keessaa guuramu irratti firdii haqaa barbaadanii abbaa halangaa. Haadha halangaa daanyaa abukaatoo jinnii wanni jedhamu tokko hin jiru akkuma kaleessa kan ilmoo namaa gudeedee mana hidhaa seene waggaa 25 waggaa takka kan ga'u mana hidhaatitti gurbichi sun ni argitan waggaa takka wallaahi waggaa takka kan taa'u gadi lakkifamaa jechuudha waggaa takka kan taa'u gadi lakkifama aadiidha. Waan baratamaadha abbaa ilmoo gudeede mallaqaan dhossan abbaa ilmoo ofii gudeede mallaqaan dhossani warra gatiinni abbaa qabeenyaa ta'ee fi mallaqaan dhossani miidiyaa irratti ol hin baafne miidiyaan fidee intarvii godhan jiru kana beekaatiin waggaa 25 itti murteessu akka waan waan guddaa godhaniitiin hayi Itoophiyaa keessatti bar qaama seeraati tuyyuu. Dubartiif dhiira waliif fideen mala isin duran argine isin miidiyaa irratti gubbaa bahi akkas godhi gadi qabitti akkasitti gadi godhi qaama seeraati bar nyaachifatee irraa dhaabbatee intala dubaraa dubartiif dhiira tan ta'anii waliin haasa'ee wal gubbaa korsiisee wal wanna yechisiisaa ture bar Itoophiyaa keessatti bar dhiiraaf dubartii wal guddachisiisaa turan Itoophiyaa keessatti qaama seeraati bar wottaaddaraa bar Itoophiyaa keessatti kan gadi baheetiini. Kan gadi bahee abbaa achi kaayee haadha achi kaayee ilmoo bira gudeedhaa ture bar qaama seeraati bar wottaaddaraa bar liyyuu hayli jedhanii gadhiisanii bar Itoophiyaa keessatti meeshaa hidhattee uffata mootummaan itti uffisee uummata keessa gadi lakkisee haadha achi keettee ilmoo achi keettee gudeedhaa turte Oromiyaa keessatti haati gudeedamaa turte jechuudha osoo abbaan taa'ee akkana abbaan manaa taa'ee akkana lalumee dubbadhanii kilaashii itti qabanii haadha gudeedaa ture jechuudha biyya kam keessatti gudeedamuuni gudeedamuudhaafi gudeeduunis seera bilchiginnaan baafte keessatti seera mootummaa amma irra jiru keessatti seera abbaa halangaa amma jiru keessatti yaalleenoo baqaa baratamaadhaa jechuudha kun mootummaa amma jiru kana keessatti jechuudha. 2015 2014 gudeeduudhaaf gudeechisuun biyya keenyatti waan baratamaadha jechuudha waan baratamaadha kanaafuyyuu firdiin haqaa wanni barbaadan tokko hin jiru wannummaan fidanii miidiyaa irratti intarvii godhanuuf tokko hin jiru yuutuubiidhaa fi beekamtii irratti hin barbaadu yoo taate malee jechuudha yoo dandeette gumaa ofuma kan keetii baafachuu barbaadan obboleessa koo.